Warra sadii rabbiin kadhatu du'aayin isaanii qeebalamtu. Allah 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 takka harkaa nu qabdi. Lama ni sodaanna. Warajulun jee warajulun lahu imra'atun gurbaa tokko ka jaartii qabu. Dubbiin jabduun dhufte. Gurbaa tokko ka jaartii qabu. Rajulun lahu imra'atun hadiisni kun riwaayaa imaamu Haakim odeesse. Beehaqiin odeesse. Albaaniin sahih godhe silsilaa sahihaa keessatti. Hadiisa gartee 1805 irratti. Waan jee warra sadi du'aayin isaanii qeebalamtuu. Allah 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 Allah. Yadu'uun Allah rabbiin ni kadhatan falaa yustajaabu lahu. Inni qeebaluuf rabbiin. Number 1 rajulun gurbaa lahu imra'atun jaartii qabu. Sayyi'atul khuluq akhlaaqni sii badaadha. Falam yuxalliqahaa yoo niikinii akkasuma waliin jiraate du'aayin isaan qeebalamtu. Wayyoo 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 jee. Si galee? Ajaa'ibaami! Akkaan akhlaaqa hamaa qabdu. Ta yoo gartee afaan warra magaalaa badaasan siin jettu. Subhaanallah. Si galee? Maarree maal mee oofi gaabba. Deemi ilma haadha maarree. Si galee? Kanarra baatiif ijoollee teetillee. Dhaabbattee siin ilma haadha minaamin siin jetti. Shanyii sabloofaa siin jetti yoo feete. Waan feete jetti akhlaaqaan qabdu ati gabaabdutti. Laysa laa akhlaaq. Sayyul akhlaaq. Si galee? Wamra'atun sayyi'atul khuluq. Falam yuxalliqahaa. Tokko horii gartee yataamaa fi guuru. Waliin dhadhawee gartee odoo ijoolleen hin ballaqiin waliin dhadhawee dhukkee irraa kaase. Lama ji. Sadaffaan warajulun aqrada rajulan nama tokko kanamaaf liqeessu maallaqa maalan falam yushiid ragaa irratti hin godhin. Wallaahi abbuleesso dubbii jabdu. Dubbii jabdu. Liqii nama kannitaa ragaan goone ustee liqiitti kannite. Meeqa feetamoo liqii? $5,000 fedha. Hoo fudhate. Gaafa kaan bu'aa yoomna kannite isiin jechuu danda'a. Yoomna kannite yan. Shuuf. Agartee kasaaraa ta'in. Ka jaartii akhlaaqa hin qabneen taa'us hisaaba isaa harkate. Ka liqii gizee nama kan nu gartee ragaa nama irratti hin goones hisaaba isaa harkate du'aayin waa kadhata malee hoo teenya takka qeebalamuu diddee jaa duuba taa'ee ganda keessa. Ka horii yataamaa waliin dadha'us du'aayin isaan qeebalamtu. Akkamtu mala duuba. Akkam taata. Akkam taataa dubbii. Haaya.